Ashamaa harka fuudhee akkam jirtu? Nagaa keessanii? Anis baay'ee nagaa koodha isiniin jecha. Dhiifama isinirraan bade miti, baay'ee tokkoon isinirraa bade, dhiifama naa godha. Haaluma naa mijaa'uu didee isinirraa bade. Akkam isin, nagaa qabdu miti? Baay'een isin yaade. Ani immoo yeroo hedduu viidiyoo adda addaa illee isin affeeraan ture. Bakka haalli naa mijaa'uu didee viidiyoo sanillee isin affeeruu hin dandeenye. Sababuma saniitiin karaarraa onlaayinii irraa bade, irratti yuutuubii irratti hojjechaa hin jiru. Namoonni baay'een immoo na gaggaafachaa jirtu. Dhiifama guddaan isiniin jedha. Garuu haaluma naa mijaa'uu dide malee waan biraatiin miti. Har'a immoo viidiyoo wayii isin affeera. Viidiyichi sunillee baay'ee nama kofalchiisa. Waan baay'ee nama kofalchiisudha. Laaltanii itti bohaartu, itti babbashannantu isiniin jecha. Warroonni maatii koo taatanii na jajjabeessaa turtanii guddaa galatoomaa. Kan immoo maatii koo ta'uu barbaaddanis kottaa maatii kootti dabalamaa isiniin jecha. Har'a viidiyoo wayii isinii qabadhee dhufeen jira. Yeroo biraa immoo bal'inaan yaada tokko tokko waliif ibsuu dandeenya. Viidiyicha daawwannee kaanee walitti deebina. Isin qo'a. Lola kutee. What? Boo maal odeessita? Onnee isaa fidee lola kutee. Namichi galgala hoggaa sakaraa seenu naa dhaabbadhu naan jedhu. Lakkii, dubbiin akkasii miti. Uummata waraanaa ka uffata waraanaa ofirraa hin qabne kaachi gubbaa dhiichisu harkeetii aruuza sehee gubbaa xalanxalee koree hojii kute. Duuba ati waraana ta'uu eega beekte maatti himin. Anis akkuma isaatii hin beekne ture, nama keellaa gubbaa harkeetu naa hime, na buusaa, na buusaa, ani makiinaa aruuzaa seetiin kore malee makiinaa waraanaa ta'uu hin beekne jedhee booyuu ture ja'an. Akkasitti sin buusnu, biyya keetiif loltaa ja'aniini kutaniin. RIP Jalo Jalalation, I will see you in better place. Yaa Rabbii kiyya, taarraa tana na baasi. Miiluma kiyyaaniin makiinaa aruuzaa sehee makiinaa lola deemtu koree akkana tahe. Yaa Rabbi, na baasi, lubbuudhaan. Nagayaan biyya na deebisi. Amiin. A'uuzu billahi mina shaitaan rajiim. Boo maali? Na rifachistee bar, tasuma dhuftee assalaamu alaikum illee jettu. Boo ati wayii amma rifatte, duraanuu harifatee dhufe. Amma lolli jalqabe, amma baaqaa callaan adda baate, yookaan dhoyiteeti gombistaa yookaan dhoomtee gombisamta, waa lama callaa, carraa gaarii. Amma fuula kiyya duraa badi, atuu osoon sin gombisne gombisama. Sodaa tana seete ana haa qorroffee deemasi amma. Boo eenyu gombista? Ati bar warra sirba hayi lolii jedhu itti ciqilfatee qamahaa bahe, goota maqaa hayi. Nuti gootonni haqaa quba ati Facebook irratti komantii fi laayikiin tuyxu san, nuti bar qawween dhoyna, sodaattu. Allah, yaa Rabbii kiyya, balaan lubbuute, carraa gaarii. No, no. A few moments later. Boo ati Rabbii si laaffise, lolarraa hafte, alhamdulillah je'i. Dhugaa keeti, dhugaa keeti, shukriin halkanaan masgiida galuu taa'ani, alhamdulillah. Nam meeqa qawween dhoyte gombiste silaa hanga ammaa. Oo dhaga'i, dhugaa dubbatan firummaan hin baddu, an qawwee takka hin dhoyne, qawwee firraa darbeetiin reefka du'e firra kaayee firraa ciise. Boo maal jechuudha? Akkamitti qawwee takka hin dhoyne? Jarri qawwee akkatti dhawan sin leenjisne maali? Boo sodaattu, raayyaa ittisa biyyaa fedhii keetiin hin taane dirqiin si fidanii. Laal, gaaf takka osoon ganda keenya dhaabbachaa jiru makiinaa habbaa torba moo akkana namni gubba guutee guutee jira, dardarri hedduun kuni achi gubbaa akka dhiichisaa deemani, akkasittiin ani makiinaa aruuzaa sehee gubba bahe, akkasittiin lola deemuu achumarra dhagahe, na buusaa jeetiin dadhabee akkasit dhufe. Alf alf mabruuk, aruuza seenteerraa nagayaan baate. أبزا كل اللي فات كله خنت كلكم، الحمد لله I am alive. Waaw, bareedduu Rabbi faayee mana duuba kaayee, arree eessaa baate? Karabbiin faayee karaa gubbaa kaaye. Maal jette? Ana hangaan bareedduu akka teetii argadhutti karaarra na kaaye, arra immoo milkaa'ee. Anis kan akka keetiitiin wal nagarsiisu mana duuba na kaayee arra baasee as na kaaye. Bakka natti heerumi, siin fuudhaa bareedduu. Qabeenya maal qabda silaa? Qaaxiraadhaan qaba. Bakka kanuma qabda? Ee, qaaxirumaan afur qaba. Deem rafi, qaaxiraa mataa dandaarraa. Icci. Viidiyichi kana fakkaata. Baay'ee isin kofalchiise miti moo akkamii? Waan baay'ee nama kofalchiisudha. Yeroo tokko tokko akkuma sammuu keessan itti bashannanuuf jechan waan akkasii isin affeere. Namoonni isinitti tole like, share gochuu hin dagatina. Warroonni immoo haarawaa taatanis asumaan kottaa maatii ta'aa isiniin jedha. Waan baay'ee garuu immoo irra caalaa hundumarraayyuu jechuudha. Dhiifama isin gaafadha. Yeroo baay'ee namoonni baay'een keessan na gaafachaa jirtu. Jechuun anillee haaluma qilleensatu, haaluma xiqqoo hojiidhanis wal qabatee kanuma isinirraa bade malee rakkoo biraatu isinirraa hin banne. Ijoolleen immoo duraan baay'ee na hordofaa turtanii kara keessattiin baay'ee na gaggaafachaa jirtu. Warroonni immoo sirumaa online irraa baatanis jirtu. Maal akka taatan hin beeku. Rabbiin isin milkeessu, bakka yaaddaniin isin haa gahu. Meeyyuu na karaa keessattiin na dubbisaa yookaan immoo karaa commentiitiin na dubbisaa. Ijoolleen duraan na hordofaa turtan maal taatanii? Rakkoo maaltu jira? Biyya galtan immoo maal taatanii? Anillee baay'een isin yaadde, yaaddoo natti ta'ee maal taatan jedhee tananii. Mee gara keessatti warroonni lakkoofsa kiyya qabdan gara keessatti na dubbisaa. Warroonni immoo lakkoofsa kiyya hin qabne viidiyoo dhufurratti illee lakkoofsa isiniif maxxansaa. Yaada keessan yookaan immoo commentiidhaan illee na ergaan isiniin jedha. An comment keessan guyyaa guyyaadhaan nan dubbisa. Namoota comment na barreessaa jiru. Booda kana comment illee anis baay'inaan onlineiin seenne waan ta'eef comment keessan illee baay'inaan argaa hin jiru. Namoonni duraan comment na barreessitan nama baay'eedha. Maal akka taatan hin beeku. Wanti biraa nagaa keessa jiraachuudha. Yoo biyya galtanii immoo network dhabdanillee ma rakkoon tokko hin jiru. Siniin jecha Rabbi isiniif haa laaffisu, Rabbi waan hundaa isin haa milkeessu, bakka yaaddanillee isin haa gahu. Viidiyichi kiyya irraa kana fakkaata. Baay'ee irraa kolfitan jedhee yaada. Xiqqoo ishii waan isin irraa tureefan viidiyoo kana isin affeere akka isin kofalchiisuuf jechuuf. Kunoo kana fakkaata har'aa. Yeroo biraa immoo viidiyoo biraatiin walitti deebinaa isiniin jedha. Har'aaf asuma irratti dhaabata. Nagaa keessanaaf tura, nagaa keessanaaf jiraadha. Yaada keessan immoo comment jalatti ibsachuu hin dagatina isiniin jecha.